Hayyee kam jirtu daawwattoota keenya kun oduu odeeffannoo FIBT oduu odeeffannoo FIB irraa simbiraan ga'uudhaaf as kan jirru Girmaa Guddisaa fi Andaalil Tasfaayitii seenaa lammimmoo ogummaa teeknikaatiin nu faana jira. Ajandaaleen guyyaa har'aa irratti xiyyeeffachuudhaan daawwattoota keenya biraan odeeffannoo addunyaawaa fi akkasumas kan biyya keessaa geenyu akkuma beekamu tibba kana keessaa dhimmi ayyaana Irreechaa Oromoodhaa fi torban Irreechaa jedhamuudhaan beekama. Torban kuni Tiyaansis immoo waan nageenyaan wal qabatuu fi biyya alaattis ceene immoo waan si bira jiru. Egaa gara Afrikaatti immoo yeroo ceenu Afrikaa biyya wayii keessatti illee egaa balaa hokkara mana hidhaa keessatti uumeen lubbuun namoota hedduu darbee akka jiruu fi akkasumas immoo gama Kooriyaa Kaabaa fi Kooriyaa Kibbaatti egaa dhimmi isaanis maalirra akka jiru ni kaafna jechuudha. Egaa daawwattoota keenya turtiin keessanii nu faana ta'u. Akkuma beekamu Girmaa torban kun torban Irreechaati. Irreechi bara kanaa bifa ho'aa ta'eetiin kabajamuudhaaf magaalaa Finfinneetti bara darbee sababa COVID-19tiif qabbanaa'ee kan ture. Baran immoo bifa nama hundumaa Oromoo hundumaa hirmaachisuu danda'uun akka inni kabajamuu fi abbootiin gadaa ibsa laataniiru mootummaanis sanaa fi ibsa kennee heeyyamni jiru mirkanaa'ee jechuudha. Namooti godinaalee Oromiyaa adda addaa keessa jiran magaalaa Finfinnee seenuu eegalaniiru jechuudha. Torban caalaati jechuudha kan jiru. Namoota ayyaana kanaaf jecha gara magaalaa Finfinnee kan galaa jirani. Magaalaan Finfinnee egaa Oromoodhaan faayamtee namoota afaan Oromoo dubbatan magaalaa kana keessatti egaa isa durii caalaa lakkoofsi isaanii dabalaa akka jirudha kan mul'achaa jiru. Egaa horri Finfinnee keessatti kabajamuudhaaf yookiin Irreechi hora Finfinnee keessatti kabajamuudhaaf adeemu kunis egaa kanaan duratti bara dheeraadhaaf osoo hin kabajamne kan cunqursaa garaa garaatiin osoo hin kabajamin kanaaf heetu jiru. Kana wajjin wal qabatee egaa bara 2000 yookiin immoo seensuma bara 2012 keessatti illee akkaataa Irreechi yookiin immoo hora Finfinnee keessatti ittiin kabajames egaa ni yaadatama. Akka carraati immoo bara 2013 keessatti ammoo Irreechi haala ho'inaa yookiin immoo haala si'aayina qabuudhaan akka hin kabajamne fi sababa dhibee koronaa vaayirasiitiin osoo hin kabajamin yookiin haala yookiin immoo haalli bara 2012 wajjin warbila qabdee kan laaltu yoo ta'e akkaataan kabajame sunis egaa haala gaariidhaan akka hin turredha kan yaadatamu. Egaa kana wajjin wal qabatee bara 2014 kana keessatti immoo egaa hawaasni Oromoo kutaalee garaa garaa irraa dhufanii Irreecha hora Finfinnee akkasumas immoo fulbaana 22 kan gaggeeffamu hora Harsadii kan fulbaana 23 kabajuu biratti akka argamanis egaa gamanumaan egaa waamichi garaa garaa taasifamaa jira. Kana qofa osoo hin ta'in hora Finfinneetti kan kabajamuudhaaf deemu kanatti illee yookiin immoo jala bultii ayyaana Irreechaa kana wajjin wal qabatee haalli bakki horri kun itti gaggeeffamu keessatti egaa namoonni achitti argamuudhaanis akkan achitti deemee taajjabuudhaaf dandeetti. Qulqullinni naannoo sanitti yookiin immoo haalli naannoo sanitti hora san keessatti bakkeewwan garaa garaatti qulqulleeffamaa akka jiruu fi akkasumas egaa faaya garaa garaatiin magaalaa Finfinnee keessatti wantoota Irreecha agarsiisuu danda'u yookiin immoo wantoota calaqqee Irreechaa ta'an hundi isaanii magaalaa Finfinnee keessatti egaa maxxanfamanii akka jiranii fi uffata aadaa Irreechaa wajjin wal qabatee kunneenis egaa magaalaa kana keessatti egaa kan ilaalaa jirudha. Sanaan kana duukaa ayyaanuma Irreechaa kanarratti egaa namooti adda addaadhaa sagantaalee adda addaa qopheessaniiti kan isaan jiranii keessaayyuu immoo biiroon Komishinii Turizimii Oromiyaadhaa dhimma kanarratti xiyyeeffannoo guddaadhaan hojjechaa akka jirugaa taateewwan torban kana keessa mul'atanii magaalaa Finfinnee keessatti birbirsa goorooti yookaan piyaasaa jedhamuuti hanga booleetti illee roobii galgala jechuudha. Namooti deemsa lukaanii jechuudha uffata aadaa isaaniitiin faayamanii socho'aadha kan isaan turanii. Sanaan ol qabatee agarsiisi uffataallee hoteelota adda addaa keessatti magaalaa kana keessatti qopheeffamaa agarsiifamaadha kan jiru. Namooti suuraa kaasan illee xiyyeeffannoo kennanii magaalaa kana keessatti ijoolleewwan Oromoo suuraa kaasan kaameraa qabatanii sosocho'an baay'eedha kan mul'atanii. Egaa fooreenii warri ta'an faranjoonni illee ayyaana kanarratti argamuudhaaf warri dippiloomaatota illee hawwii guddaadhaan eeggachaa akka isaan jiran egaa taateewwan magaalaa kana keessatti mul'ataniif argaman waan taajjabuu dandeessuudha jechuudha. Egaa Oromoon ayyaana isaa kana kabajachuudhaaf haala ho'aadhaan nageenya isaa eeggatee akka kabajatuuf immoo qaamoleen nageenyaas immoo warra
Oromoo saba nagaa uummata nagaa ta'e kana akka inni nageenyi isaa akka boora'uu fi kan yaalii godhanillee jiraachuu danda'u. Sanaaf immoo bara darbeetti keessumaayyuu kan bara 2019 geggeeffame ayyaana irreechaa irratti foolliiwwan akkaataan isaan ittiin nageenya uummata isaanii tiksaa eegaa turanii utuu humni waraanaallee baay'ee keessatti hirmaatin jechuudha. Dargaggootumti Oromoo walii isaanii wal tiksanii nageenyaatiin kabajataniiti kan isaan galan jechuudha. Akkuma kana gama fayyaa isaanii eeggachuudhaaf illee biiroon eegumsa fayyaa Oromiyaa iddoo sanatti rakkoowwan uumaman yoo jiraatan illee namni wal dhiibee kufuu danda'a yookaan namni utuu nyaatiin ba'ee tokko iddoo sanatti rakkoon adda addaa isa mudachuu danda'a. Sanallee akka isaan dafanii qaqqabanii fi ogeeyyonni fayyaallee iddoo sanatti qophii ta'anii akka isaan jiranii biiroon eegumsa fayyaa guyyaa roobii darbee jechuudha ibsa baaseetiin argisiisee jechuudha kan inni jiru. Egaa ayyaanni irreechaa bara kana bifa hawwataa ta'een akka inni kabajamu abdii guddaa qabna. Kana fakkaata waan ayyaana irreechaatiin wal qabatee jiru. Egaa gara odeeffannoo keenya sattaanutti ceena. Odeeffannoo keenya sattaanutti yeroo ceenu gama nageenya dhiya Oromiyaatiin wal qabatee kan jiru Matakkalitti deddeebi'ee haalli nageenya naannoo sana yaaddessaa ta'aa akka dhufe gabaasaaleen yeroo adda addaatti ba'an ni argisiisu. Keessaayyuu Beenishaangul Gumuz godina Matakkal keessatti namooti baay'een yeroo isaaniitti lubbuu isaanii dhaban namni jiraachuudhaaf hojjechuudhaaf yeroo itti yaaddoo qabu akka ta'edha kan mul'atu. Godina Matakkal aanaa Dibaaxee keessatti torban kana keessa jechuudha namooti 5 lubbuu isaanii dhabanii akka isaan jiran. Namooti lubbuu isaanii dhaban kun immoo hidhattootaan lubbuu isaanii akka isaan dhabanidha. Namooti jiraattoti naannoo sanaa kan isaan ibsanii. Bulchitoonni godina sana garuu waan ta'e kana quba hin qabnu jechuudhaan kan isaan haalanii jiran jechuudha. Gabaasni BBC kan argisiisu. Egaa waan godina Matakkalitti ta'u irra jireessa namooti baay'eenis kan isaan dubbatan kan isaan waa'ee isaanii ibsanii amma xiyyeeffannoon humnoota nageenyaas xiyyeeffannoon miidiyaalee idil-addunyaas gara kaaba biyyatti akka jirudha. Gara lixa Oromiyaa keessatti wantoonni ta'an yeroo baay'ee gaaga'amsi lubbuu kan qabeenyaa kan mana wanti uumamu irra jireessaan uwwisa miidiyaa akkan argannedha kan arginu yeroo baay'ee. Naannoo sana keessatti garuu deddeebi'ee lubbuun namaa darba akka oolu gabaasaaleen adda addaa ni mul'isu jechuudha. Egaa yeroo dheeraadhaaf naannoo Beenishaangul Gumuz naannoo Matakkal kana keessatti yeroo garaagaraa keessatti hokkarri garaagaraati kan inni kaa'atu jiru. Hokkara kanaanis egaa namoonni baay'eenis qe'ee isaanirraa godaan akka jiranii fi lubbuu isaanis dhabaa akka jiranidha yeroo garaagaraatti kan gabaafameeti jiru. Egaa kana wajjin wal qabatee naannoo Beenishaangul kana keessatti hokkara uumamaa jiru kana wajjin wal qabatee hidhattoonni garaagaraa Beenishaangul Gumuz keessatti socho'aa jiran yeroo ammaa kana keessatti illee kanaaf kana wajjin wal qabatee egaa hidhattoonni kun immoo humnoonni addaa naannoo Amaaraa keessatti milishoonni naannoo Amaaraa isa gara Beenishaangul Gumuz keessatti seenuun isaaniis ni yaadatama. Konkolaattota dhuunfaadhaan fe'amaniiti kan galan isaan keessas egaa 200 hanga 150 ta'anis baay'een isaanis miilaan gara Beenishaangul Gumuz keessatti kan isaan imalan. Egaa kan isaan gara Beenishaangul Gumuz keessatti egaa kan isaan seenuu danda'anis egaa hidhattoota Beenishaangul Gumuz keessa ta'anii egaa lammiilee garaagaraa irratti ajjechaa raawwatanii jiru jechuudhaan saba kana godhachuudhaan kan isaan gara sanitti kan isaan seenanis egaa kan wajjin wal qabatee jiraattonni achi keessatti argaman haala achi keessa jiru maalirraa akka jiru BBCdhaaf yaada isaanii eeraniitu jiru. Haalli achi keessa jirus egaa namoonni achi keessatti ajjeefamanii namoonni lubbuu isaanii dhabanii bishaan keessatti kan isaan darbatamanii akka jiranii fi namoonni baay'eenis qe'ee isaaniirraa godaananii akka jiranidha kan BBCtti himaniitu jiru. Namoonni immoo gocha kana raawwatan kun immoo haleellaa kana raawwatan immoo humnoota addaa naannoo Amaaraarraa dhufanii jechuudhaanis kan isaan haalaati jiru. Kana qofa osoo hin ta'ini yeroo ammaa kana keessatti illee namoonni naannoo kana keessatti yookiin immoo bakka hidhattoonni Beenishaangul Gumuz bakkeelee garaagaraa yeroo ammaa kana keessatti illee to'annoo yookiin immoo qabatanii waan jiraniif bakka akkasii sana keessatti ammoo namoonni bakka san jiraatan sodaa guddaa akka keessa jiranii fi qe'ee isaaniirraanis godaana akka jiranidha kan isaan himameeti jiru jechuudha. Egaa yeroo darbee humnootiin addaa naannoo Amaaraa gara sanatti bobbaafamanii turuudhaan namooti adda addaa qeeqa kaasaniiti kan isaan turani. Naannoo sana keessa kan jiraatu irra jireessaan uummata naannoo sana neetiivii ta'anii fi uummati Oromoos naannoo sana keessa waggoota dheeraadhaaf akka jiraate akka neetiiviitti yookaas akka jiraata lammii godina sanaatti kan inni jiraachaa jiru. Irra jireessa kan miidhamaa jiru uummata Oromoo fi uummata naannoo sanatti dhalattoota naannoo sanaa akka isaan ta'anidha. Uummati saba kan biraa ta'anis naannoo sana keessa buufatanii jiraatan iyyuu malee irra jireessa kan miidhamaa jiru uummata keenyaa fi uummata naannoo sanaatti jiraatota
ta'antu gaaga'ama haleellaa kanaatiin miidhamaa jira. Egaa maalumaafiyyuu qaamonni dhimmi isaa ilaallatu isa kanarratti xiyyeeffannoo kennanii akka isaan gargaarsaa fi deeggarsa barbaachisaa akka isaan taasisan asumaan dhaamsa keenya dabarsine gara odeeffannoo keenya sattaanuutti ceena. Ayyee gara odeeffannoo gara biraatti immoo yeroo cun egaa ammas biyyuma keenya keessatti xiyyeeffanneeti ajandaan inni guddaan yeroo ammaa kana keessatti akka biyyattiitti illee taasifamu jira dhimma waraanaati. Waraanni hanga ammaa taasifamaa jiru kunis egaa hanga ammaa tarra galfii argateetiin jiru. Egaa kana wajjin Tigraay keessatti beelli cimaan jiraachuu isaati kan himameeti jiru. Dhaabbata mootummoota gamtoomanitti itti gaafatamaan dhimma gargaarsaa midhaan nyaataa egaa Maartiin Giriiftis Tigraay beela cimaadhaaf saaxilamteetii jirtidha kan inni jedheeti jiru. Yeroo darbe kana keessallee konkolaattonni 466 kan ta'an deeggarsa midhaan nyaataa qabatanii gara Tigraay keessatti imaluun isaanis kan yaadatamudha. Kana wajjinis egaa konkolaattota kanneen keessaa konkolaattota 38 kan ta'anutti deebi'anii jiranii. Walumaa galatti egaa Maartiin Giriiftis egaa dhaabbata mootummoota gamtoomanitti yeroo isaan ibsa laatanitti beelli Tigraay keessatti yeroo ammaa kana keessatti uumamee jiru kun beela uumamaa osoo hin ta'in beela namtolcheetiin kan uumameeti jiru. Sababni isaas yeroo waraanni yeroo gaggeeffamaa jiru kana keessatti egaa deeggarsi midhaan nyaataa dhaabbileen garaagaraa dhaabbileen akka biyyattii keessatti yookiin immoo dhaabbileen akka idil addunyaatti beekamtii guddaa qaban yeroo isaan deeggarsa midhaan nyaataa deeggarsa fayyaa wajjin wal qabatee Tigraay yookiin immoo lammiilee Tigraayidhaaf deeggarsaa suudhaaf yeroo qophii ta'an keessatti haalli daandiin sababa waraana kanaatiin cufamee waan jiruuf lammiilee kanaaf qaqqabuun hin danda'amne. Sababa kanaanis egaa lammiileen baay'een yookiin immoo jiraattonni naannoo Tigraay keessatti baay'ee kan ta'an 400 ol kan ta'an beelaaf saaxilamanii akka jiranidha kan himameeti jiru. Hanga ammaatti deeggarsa naannoo Tigraay keessatti taasifame keessaa 10% qofatu taasifamuu isaas egaa Maartiin Giriiftis egaa dhaabbata mootummoota gamtoomaniif kan isaan ibsa laatanii akka jiranidha. Konkolaattonni immoo naannoo Tigraay keessatti konkolaattota 400 ol kan ta'an gara Tigraayitti egaa deeggarsa midhaan nyaataa qabatanii deeman kunneen hundi isaanii deebi'anii hin jiranii. Kanammoo akka sabaatti kan isaan kaasanii egaa boba'aan naannoo Tigraay keessa waan hin jirreef waan dhumatee jiruuf waan ittiin gara duubaatti ittiin deebi'an waan dhabanii jiruuf jechuudhaanis kana akka sababaatti kaasaniiti jiru jechuudha. Hayyeega odeeffannoo keenya sattaanutti yeroo dabarru ammoo dhimma egeree misooma Afrikaa yookaas immoo Itoophiyaa kan ta'e dhimma hidha guddicha Itoophiyaa yookaas immoo Nile Dam irratti xiyyeeffachuudhaan kan dubbannu ta'a. Sanaan irraa yookaan dubbanne Ameerikaan dhimma hidha haaromsaa guddichaa Itoophiyaa irratti yeroo garaagaraatti egaa UN dabalatee jechuudha dhaabbileen addunyaa gurguddoo ta'anii xiyyeeffannoo guddaadhaan wal dhabdeen biyyoota sadii gidduu jiru kun akka inni furamuu fi waa'ee hidha haaromsaa irratti fayyadamummaa isaa eeggatee haala nageenya biyyattiis hin miine lammiilee biyyattiis haala hin miineeni misoomni biyyattiis haala hin gufanneeni hiikamuutu irra jiraata furamuutu irra jiraata jechuudhaan egaa UN dabalatee United States xiyyeeffannoo guddaadhaan hordofaa turuun isaanii beekamaadha. Achirraa jalqabee egaa United States ta'ee UN dhimmi kun gamtaa Afrikaatiin furmaata argachuutu irra jiraata. Isin rakkoo keessaan fura biyyoota sadan gidduuttis immoo nagaa buustanii hidhi haaromsaa kunis Misiriinis akka hin miidhamne Itoophiyaanis akka hin miidhamne Sudaanis immoo akka hin miidhamnetti waliigaltee irra ga'anii hidhi haaromsaa kun itti fufuutu irra jiraata jechuudhaan egaa yeroo garaagaraatti ibsoonni ba'an miidiyaaleedhaanis haa ta'u qaamolee sadan gidduutti ibsi ba'u ni argisiisa. Egaa waa'een hidha haaromsaa gaanfa Afrikaa kana keessatti ajandaa guddaa ta'e akka jirudha. Kan beeknu jechuudha. Gorsaan nageenyaa olaanaa United States kan ta'anis immoo Washington wabii bishaan Misirii amansiisaa taasisuu keessatti ni dhimmamti jechuudhaan ibsa isaanii kennaniiti kan isaan jiran BBCdhaa fi Kaayirootti egaa pirezidaantiin Masirii Abdul Fattah al-Sisi waliinis immoo wal arganii jechuudha wayita mari'atanitti bara roobii darbe jechuudha fulbaana 29 dhimma kanarratti gadi fageenyaan mari'atanii akka isaan jiranidha kan argamu. Tajaajilli intelligensii waliigalaa Masirii Abbaas Kaamilii akkasumas ministeerri dhimma alaa Masirii Saamii Shukuriis immoo marii kanarratti argamanii akka isaan jiran gabaasi kun ni addeessa jechuudha. Yeroo garaagaraatti egaa dhimma hidha haaromsa Itoophiyaan hojiirratti jirtu kana hojii wal qabatee biyyoonni sadeen Itoophiyaa, Sudaan, Masir yeroo garaagaraatti egaa waliigaltee malee yeroo garaagaraa marii isaa taasisuun isaanis kan yaadatamudha. Dhimma hidha haaromsaa kan wajjin wal qabatee biyyoonni kanneen akka Sudaan fi Masir dhimmi kun gara dhaabbata mootummoota gamtoomanitti gara dhaabbata gamtaa Awurooppaa fi
Ameerikaan giddu galummaadhaan seera irratti murteessuudhaan yookiin immoo qaama tokko yookiin murtee tokko irratti gahuu qaban kan jedhudha kan isaan dhimma gara biyyoota kanneen akka Awurooppaa fi biyyoota gamtaa yookiin immoo Ameerikaadhaaf kan isaan dhimma kana geessuu kan isaan filatan. Haa ta'u malee Itoophiyaan egaa dhimmi kun Afrikaanotaan dhimma Afrikaanotaan furamuu qaba kan jedhu yaada isheen qabattee kan jirtu. Kana wajjin wal qabatee egaa dhimmi dhiyeenya kana keessatti illee dhimma hidha haaromsaa kana wajjin wal qabatee mariin dhaabbata mootummoota gamtoomanitti manni maree nageenyaattis egaa dhimma kana wajjin wal qabatee marii taa'ee jira. Kanaanis egaa dhaabbata mootummoota gamtoomanitti manni maree nageenyaas waa'een dhimmi hidha haaromsaa gamtaa Afrikaatiin furamuu qabaadha kan isaan jedhan. Kanaaf dhimmi biyyoonni sadeen kun akkaataa fayyadama bishaanii kanaa akkaataa walqixa ta'een Suudaan osoo hin miidhamin, Misir osoo hin miidhamin, Itoophiyaanis osoo hin miidhamin karaa walqixa ta'een akka fayyadamuu qaban kana hojii manaa gamtaa Afrikaatiif kennameeti kan inni jiru jechuudha. Dhaabbata dilbata darbee kana Saada Albaadar TV irratti yaada yoo kennani nusirrii biyyatti Saamii Shukuriidha kan isaan dubbatan jechuudha. Mariin hanga ammaatti taasifamee jiru hidha kana guutuudhaaf opereeshinii isaa kan ilaallatu qofa ta'uu kan ibsamu yoo ta'u Saamii Shukurii dhimma kana ilaalchisuudhaan waliigaltee tokkorra ga'uuni ammoo karaa kamiiniyyuu misooma egeree Itoophiyaa kan miidhu miti jechuudhaan kan isaan yaada kennani. Itoophiyaan ammoo gama isheetiin waliigalteen taasifnu kuni waan egeree misooma biyyattii hin miine ta'utu irra jiraata jechuudhaan kan isheen ejjennoo qabattee jirtu jechuudha. Itoophiyaan adoolessa keessa manni maree nageenyaa dhaabbata biyyoota gamtoomanii akkuma amma kaasaa ture jechuudha. Yeroo jalqabaa fi dhimma hidha haaromsa guddicha Itoophiyaa irratti kora taa'ee akka inni ture egaa beekamaadha. Korri sun immoo kan inni kallattii inni kennee jiru gara gamtaa Afrikaatti deebi'ee dhimmi isaanii kun furmaata akka argatu kaayeeti kan inni jiru. Haa ta'u iyyuu malee egaa hanga ammaatti biyyooti sadan marii kanarra ga'aniiru jechuudhaan ajandaan marii isaanii kun akka inni hin goolabamin jiru kan mul'isudha jechuudha. Dhimmi kun ammallee biyyoota sadan gidduutti mariin kun gana adeemsifamaa kan jiru akka ta'e argina jechuudha. Ajandaa biraatti haacenuuti egaa yeroo ajandaa biraatti cenu mana hidhaa Ikaawaadoritti lola hidhattoota gidduutti uumameen egaa lubbuun namoota 16 darbe akka jirudha egaa miidiyaan biyyattii kan gabaaseetu jiru haala sukkanneessaatu uumame mana hidhaa san keessatti egaa manni hidhaa Ikaawaadoritti argamu kun egaa hidhattoota mana sirreessaati egaa namoota baay'eetu achi keessatti hidhameeti jira yakka garaagaraatiin namoonni shakkamanis namoonni murtoon irratti murtees mana hidhaa kana keessatti kan isaan argamanis baay'inaan mana hidhaa kana keessatti immoo namoonni hidhaman hojiiwwan qoricha sammuu nama hadochuu irratti bobba'anii ajjechaa wajjin wal qabateeti kan isaan mana hidhaa kana keessatti argaman. Haa ta'u malee achi keessatti hokkaratu ka'ee kanaanis egaa lubbuun namoota 116 darbee akka jirudha. Haalli achi keessatti raawwatamaa tures egaa hidhattoonni mana hidhaa keessatti namoonni hidhaman kunneen akkaataa kamiin boombiiwwan garaagaraa akkasumas immoo meeshaalee waraana garaagaraa meeshaalee qara qaban fayyadamuudhaan kan isaan hokkara kana uumuu kan danda'anis egaa haala sukkanneessaatu achi keessatti raawwatame hanga lubbuu namoota kana baraaruurraa kan ga'e namoota kanas egaa yakka sukkanneessaatiin kan isaan irratti raawwatanis wanti kun immoo taateen akkanaa kun immoo biyyoota Afrikaafis ta'ee magaalaa yookiin immoo biyya kanaafis egaa taatee jalqabaa ta'eeti jira. Haa ta'u malee kanaan duras egaa wanti akkanaa kunis biyyatti mana hidhaa kana keessattis raawwatameeti jira. Egaa hokkara kanaan duratti illee achi keessatti mana hidhaa kana keessatti raawwatameen namoonni 76 ta'anis egaa lubbuun isaanii darbee akka jirudha kan himameeti jiru. Egaa manneetiin hidhaa biyya kana keessa jiranii yeroo baay'ee Afrikaa keessatti jechuudha. Takka nageenyi mana hidhaa amansiisaa ta'uunsaa murteessaadha. Mana hidhaa keessa sirreeffamaa seeraati kan jiru amala isaa sirreeffachuudhaa fi mana hidhaa sana keessatti kan mootummaan walitti qabu yookaan manni murtii walitti qabu achi keessatti qooda amala isaanii sirreessuu irratti xiyyeeffachuu mana hidhaa tokko keessatti meeshaaleen qara qaban fudhatanii seenuun ashiishiin garaagaraa wanti araada garaagaraa yeroo isaan mana hidhaa keessatti mul'atan illee jiraata biyyoota Afrikaa keessatti gabaasaalee adda addaa hin argina. Kun egaa gaaga'ama lubbuu namaatiif illee sababa ta'ee akka jirudha. Dhimma kanaaf lubbuu darbe kanaaf eenyutu itti gaafatama mana sirreessaati immoo eenyutu itti gaafatama kan jedhu manni murtii addunyaadha yookaas immoo qaamoleen idil addunyaa dhimma kana egaa hordofuu danda'u jechuudha. Biyyattii keessatti egaa manni hidhaa kanaan dura namni keessatti du'e ammas deebi'ee walajjechuun akkasii gaafa keessatti mul'atu biyyattii keessatti hammam naamusi mana sirreessaa yookaas immoo eeggannoon mana sirreessaa keessatti hidhamtoota seeraatiif taasifamu
taasifamu gadi bu'aa akka inni ta'e argisiisa jechuudha. Egaa dhimma kanarratti kana jennee yoo gara ajandaa keenya sattaanutti ceene ammoo addunyaa kanarratti gosa simbirroo tumaadiisaa Ivory Bill jedhamu dabalatee gosti bineensota 23 addunyaa kanarraa baduu isaanii tajaajilli bineensotaa fi qurxummii United States ibsa isaa guyyaa har'aa baaseetiin argisiiseera jechuudha. Egaa qorannoon yookiin immoo tajaajilli bineensotaa fi qurxummii Ameerikaa kun akka inni gabaasetti egaa gosoota simbirroo keessaa 11 kan ta'anii fi gosoota simbira halkanii keessaa tokko akkasumas gosa qurxummii 2 gosa biqiltuu tokkoo fi gosoota bineensota 8 dabalatee walumaa galatti 23 kan ta'an addunyaarraa barbadaa'uu isaatti kan gabaaseeti jiru. Wantoota kanaaf immoo sababni guddaan egaa haala jijjiirama namtolcheetiin yookiin immoo balaawwan namtolcheetiin addunyaa kanarratti qaqqabaa jiruun addunyaa kanarraa baduu danda'aniiti jiru kan jedhu egaa gabaasni kun itti dabalee kaaseeti jira. Baduu simbirroota kanaatiif sababii yookaan bineensota kanaatiif sababii guddaadha jedhamee kan kaa'ame jiru. Qorannoon kun akka argisiisutti bineensoti kuni sababa jijjiirama uumamaa yookaan jijjiirama haala qilleensaatiin akka isaan badaa jiranidha kan mul'atu. Gosoonni simbirroo kun egaa Ivory Bill jedhamu kun yeroo tokko keessatti United States keessatti jechuudha gosa tumaadisaa baay'ee akka isaan ta'anidha kan mul'atu. Hawaii irraallee gosti simbirroo 8 fi odola Paasifikii Guanamo rasi simbirri halkanii liitiin maariinaa fruits baat jedhamtu akka isheen baddee jirtu illee ni argisiisa. Egaa kana maaliif kaasna waa'ee jijjiirama qilleensaatiin wal qabatee jechuudha. Addunyaa kanaaf miidhagina kan ta'an simbirrooti addunyaa kana madaala uumamaa eeguu keessatti qooda guddaa kan qabani. Sababa jijjiirama qilleensaa yookaas uumamaa namtolcheetiin badaa akka isaan jiranidha kan argisiisu. Biyya kana keessattis qorannoon ammatu gadi fageenyaan godhame gosti simbirrootaas haa ta'u gosti bineensotaa baay'een biyya kana keessa kan turan hawwata turizimiitiif illee kan sababii ta'uu danda'anii badaa jiraachuu danda'u ragaaleen adda addaa kan qabatamaan ta'an illee kan ba'an ni jiraatu jechuudha yeroo garaa garaatti kan amma miidiyaa irratti dubbachuun illee amansiisaa hin taane haa ta'u iyyuu malee egaa bakka jirutti namni bineensota uumamaatiif eeggannoo yoo taasise yookaas immoo iddoo garaa garaatti amma bineensotaa fi kunuunsii fi eeggannoon taasifamu baay'ee kan si ajaa'ibu. Naannoo Booranaatti amma yeroo darbe arbii gaafa inni dhufee godina Booranaa keessa lixu uummati naannoo sanaa ba'eeti kan inni simate jechuudha. Simannaa guddaa godhanii fi arba tokkicha sanaaf jechuudha jaalalatti argisiisaniiti kan isaan simatanii. Namni tokkollee jechuudha sagalee dhukaasaa akka irratti dhukaasne namni tokkollee sagalee dhukaasaa irratti dhukaasnaan akka inni to'atamee turellee gabaasa keenya kanaan duraa keessatti ibsinee ture jechuudha. Arbi sun Keeniyaadhaa ba'eeti kan inni dhufe yoo simatame akka namooti naannoo sanaa maanguddooti naannoo sanaa akka jedhanitti simannaa gaarii yoo argate arbi sun biyya laaluu dhufe waan ta'eef garee isaa sana fudhatee illee dhufa jechuudhaan kan isaan dubbatan jechuudha. Bineensi kun yookaan arbi kun yoo kunuunsaaf jaalalatti argisiifame jechuudha. Addunyaa kanarrattis egaa namooti adda addaa sarootaa fi jaalala qaban yeroo isaan argisiisan hin argita. Simbirrootaaf adurreewwanii fi yeroo isaan jaalala qaban argisiisan hin argita. Garuu iddoowwan baay'eetti biyya keenya keessatti keessumaa bineensaaf eeggannoo gochuun bineeldota manaatiifis eeggannoo gochuun baay'ee hin mul'atu. Haa ta'u iyyuu malee egaa jijjiiramni qilleensaa immoo ittumaayyuu namoota qaamolee kanarratti yookaas bineeldota kanarratti simbirroota irratti dhiibbaa guddaa geessisaa akka jirudha. Ofiima isaaniitis akka isaan badan gochaa jira. Kana kan gochaa jiru immoo dhalumti namaa waan inni hojjetuun bu'aa isaati jechuudha. Asirratti kan qofa osoo hin taane egaa dhiyeenya kana keessatti illee egaa bosona Biraazil keessatti illee qorannoo cimaatu taasifamee jira. Qorannoo kanaanis egaa gosoota biqiltuu yookiin immoo gosoota mukkeen 2000 ol kan ta'antu addunyaa kanarraa barbadaa'uudhaaf adeemaa jiru. Kun ammoo sababni isaan guddaan jijjiirama qilleensaa yeroo ammaa kan addunyaa kanarratti mudatee jiru kun danqa guddaa ta'eeti jira. Kana qofa osoo hin taane yeroo ammaa dhiyeenya kana keessatti illee Speen keessatti illee dhohiinsi voolkaanoo guddaan uumameeti jira. Dhohiinsi kunis egaa gara magaalotaatti gara garba Paasifikitti illee caatee jira. Gaaziin summaa'uun voolkaanoo kana keessaa bu'us dhala namaatiif illee gaarii miti. Kanaaf achi keessa voolkaanoon dhohiinsa sababa dhohiinsaatiin uumame kun yeroo gara garba Paasifikitti makamu immoo haala qabeenya bishaanichaa jijjiiruu danda'a kan jedhu segagamaanis yaadni garaa garaati kaa'ee jira. Gama biraattis egaa biyyoota garaa garaa keessatti illee haalli jijjiirama qilleensaa biyyoota garaa dhiibbaan fidaa jiru yeroo garaa garaatti illee gabaasaa tureeti jira. Kanaaf baduun
bineensota kanaas egaa gaaffii ta'uu hin danda'u. Kanaaf namoonni baay'eenis yookiin immoo dhaabbileen garaagaraa dhimmoota simbiroota, dhimmoota bineensota, dhimmoota mukkeen, dhimmoota bosonaa irratti hojjetan xiyyeeffannaan irratti hojjechuu akka qabanii fi kunuunsa gaarii akka taasisuu qabanis egaa gamanumaan dhaamuu dandeenya jechuudha. Hayyeega daawwattoota keenya sababa gabaabina yeroo keenyaatiin odeeffannoo keenya guyyaa irraa asuma irratti goolabna. Waliin turuu keessaniif ulfaadha. Qophiileen keenya FIV tiifaniiru daawwadha. Irreecha nagaa nuuf haa ta'u yeroo gaarii.